Ama jani duuta na sigale. Oro Irani fi oro Israel. Sigale. Isimee share goda walii daddabarsaadha. Amerikaan afaanuma dheengadda winning regime change. Trump gatutaalee jeesanii fi Israa'elis mootummaa Hayatollah tana darbineeti tabiroo dhaabna. Jeeni sigale arra gartee winning ceasefire lola dhaabu barbaanna nageenyi bu'ee baga gammaddan baga gammanne baga nu dhooytan. Sigale. Jabaan gabbara haadhaaf falmataa jan Oromoon hogii mammaayitu sigale. Haadhatii yatana niqaa godhuun hin ta'u jeetuma haadhuma dullattii tana bar. Abadan haadhatii yatana niqaa godhuun hin ta'u aboo haanurraa usu gurbaa kanaamee waatti kennaa jan sigale. Fuudhatee kuti. Laafaan ammoo gabbara obboleettiituu dhabaa jan. Akkasila dhiiraan jabaattee as baateeti. Waan itti yaadanii fi waan irratti geggeessaa turan hunda firraa falmitee jechu sigale. Sanii fi arra Ameerikaan hundi baga nu rukuttee baga akka feete nu gootee jetteedii gartee harka kennitee fi ajaa'iba addunyaa tana ajaa'ibuma garraa bara ajaa'ibuma garraa. Mee isin share godha walii daddabarsaa dafaatime. Sagalee teenya share godhuun akka waan suwaabaati maaliif nama faarsaan jirru nama tokko gaqqabnee tokko ol qabaan jirru ummata keenyaa fi sagalee ta'u jirra akka waan suwaabaati an dhugaan siima sigale. Misooma kijibaa faarsaan jirru nama kijibaan ummata keenya fixaa jiru faarsaan jirru sagalee dhugaa tana share godhuun garuu akka suwaabattiin si lakkaawaan sigale. Akka suwaabattiin si lakkaawa rabbiilleen akkasumatti isin haa lakkaawun jedha. Amma gara sagantaan dhufeefittiin seena dursa ozoon sagantaa tiyyattiin seenne dubbii oowwitu addunyaa wajjis deemuu qabna. Dubbii oowwitu Iraanii fi Israa'elitti taate tanarraa eenyuutu injifannoon galee yoo kan jennu taate walii galatti namni injifannoon gale Iraanii jechuudha. Iraaniin baga gammaddan baga gammannee jechuudha. Oro Iraan Oromoonni Iraan deeggaruu turrees anarraa eegali nu hundinuu injifannoon galle injifannoo Oromootiis rabbitti aansu akkuma Iraan galtetti dheengadda akkuma beekamu aboo Israa'el gadhaab yaaboo hasirra dhiiraatiis ni jira gadhaab bozuun janii Israa'el tun akkuma ijoollee gartee narraa himi ijoollee Gaazaa tanaan Iraaniis godha jettee haatee xullug jettee waddaattee oriyaa kottee abboleessu dhayiteete azaaba taa'u keessa seentee jechuudha. Amma keessaa ba'uun qiyaamaan itti baatee Ameerikaan hundi baga nu dhooytee galatoomi jetteeni sigale. Amma lolli dhaabbatee jira jechuudha. Lolli dhaabbatuuf deema warri gaa Oroo Iraan taatanii wal fixaa turtan amma gaa nama walitti isin araarsu barbaadadhaa isinis. Kadheen gadda gama baatanii wal arrabsaa turtan. Mee namuma walitti isin araarsu barbaadadhaa jechuudha. Akkuma beekamu lolli addunyaadhaa gartee shiraan guutamtee jirti jechuudha addunyaan tun. Ameerikaan dheengadda Iraaniin dha'uu deema jettee osoon hin dhayin dura guyyaa 4 dura beeksisanii jiran amma iccitiin Ameerikaa jalaa baate sigale. Maaliif beeksisuma qabaniiru jechuudha. Maaliif beeksisan carariin ichirraa baatu summiin wanti Iraan hojjette sun yoo dhawamte Suudiin teenyatunis hinaftu naannoon sunuu qilleensini faalamaa jechuudha. Dirqama qabdi Ameerikaan waan kana beeksisuuf dha'uuf yaana. Dirqama dha'uu qabdi maas. Tujjaarran ekonomii biyya tanaa sossoosan abbootiin qabeenya warri gartee mootummaa Ameerikaa kana utubanii dhaabbatan ijoollee Israa'elootaati jechuudha. Amma Magdaanos jedhanii jira. Manni nyaataa kun Pepsi, Coca, Marre warri gartee kaampaaniin gurguddaan warri aktariin filmoota kun hundinuu ijoollee Israa'elootaati jechuudha. Warri gartee qabeenya guddaa harkaa qaban biyya tanatti addunyuma tanaa even Iraan keessatti illee warri qabeenya guddaa qaban Israa'eloota kana waan ta'eef ka filmaata Trump illee ga'ee guddaa taphate. Dhugaadhaan ga'ee guddaa taphateef Israa'eloota kana jechuudha. Saniifuu
jara kana jalaa diduun danda'u bombii teessan kararraa meeysaa jeeni sigale maaliif wanni sun dhaawamummaa hin qabdu silaa osoo waliigalteen jiraatte osoo waliigalteen Iraanii fi amma Ameerikaa faa jidduu jiraatte fuudhaniiti suutaan qilleensa keessaa yaasaa bakka gartee goda Arsenaal itti baysan kana Arsenaal itti baysan kana naqaniiti ichi suutaan baysanii akkasitti balleeysan malee amma dhufteetuma yoo bombii irra buufte naannoon sun guutuun ni faalamti jechuudha. Naannoon sun guutuun ni faalamti waan ta'eef wanna san kararraa fuudhaa jeeni itti dawwaleeti marhaba jeaniiti wanna kararraa fuudhanii kararraa meeysanii dachii guddoo tumaa turee jechuudha. Waan san gatu taalleeti Duubaa yoo viidiyoo tiyata dabarte yaadattan Ameerikaan dachuma tumtee addachaatee jeetiin himee ture Israa'el jalaa saaxiltee jechuudha. Ballee isofoonii riyyannaan saanii bakti Ameerikaa amanuu dadhabdee kalee ifiitumaa turte dhayite bakki sun hin tuqamnee jechuu harkisiisa. Ameerikaanu bombiin barbadeessine baga gammanne jedhanii nyaata nyaawun hundi dhaqee du'aayii godhee wanni hundi taate hay maal godhanii maaborummaa Duubaa Ameerikaa Duubaa deebi'anii hay sheeyticha amanuu dadhabuudha la Israa'el maal taate Duubaa dhayiteetti bakki sun nan quubsine wanni Ameerikaan goote isiin quubsine jechuu Duubaatumaa oolte jechuu maaliif dubbiin hin quubsine jechuu harkisiifti wanni sun hin dhaawamne wanni Iraan wanni kiyya takkanarraan dhaawamne wanni kiyyanarraan tuqamne kijiba wanni afuufamu hundi kijiba jettee Iraan ibsa baafte sun dhugaa taate jechuu maaliif gowwaan oggi wayin dhawajee keessatti fidhawa Israa'el daranuu wayidooyne jettee dhayxee hiccitii Iraanii fi waan Iraan gartee ibsa Iraan baafte san puruuf goote jechuu maaliin Ameerikaa amanuu dadhabdeeti waan Ameerikaan barbadeessee mancaasee baga gammaddan jee ummata Ameerikaa hundaan televiziyoona hundaan asiinutti hime kalee deebiteetti oolte jechuufi hay duraanuu dadhabee jetteeti Ameerikaatti yaamte duraanuu an hin danda'u jettee Ameerikaatti yaammatte maaltuchi si deebise wanni sun hin tuqamne sigale wanni sun kijibaan tuqamne jechuu harkisiifti jechuu dubbiin bara akkana jetti sigale nuti oggii xiinxalluun ka keenyatti gaa isin akkatti xiinxaltammee isinis yaadanii kennattanii an akka xiinxala kiyyatti waan takka amma deebitee yoo gartee nama Duubaa laalte waan san shakkirraa qabda Ameerikumarraa shakkii qabdi jechuu Israa'el sigale Ameerikumarraa shakkitee Duubaa dhayiteetu muuturte jechuu wanni kun Tiraampi ka ijoolleeti amalaa biyyi qabanii aara sigale Tiraampi waa hundaa'u sii beeka jechuun qabda ati goote jechuun qabda beekaan akka keetiin jiru bar lafumaa Ameerikaa ta'ee rabbi Tiraampi kana irraa qaqqabe malee yoo ati akka dhuunfattu arabsite manas sii dhufaa baruulee fudhate sigale nama addunyaarraa mootii arraban jaalanne mootii qeeqan jaalanne Abiyyii fi sheeyxaanticha Itoophiyaa sanii fi sheeyxaanticha keenya ka Ameerikaa kanaan arkee jechuu sigale qeeqan jaalatan tokkollee sigale faaruu malee faaruu rorroobsuu malee hin jaalatan soo Duubaa gartee Iraan Israa'el deebiteeti Duubaa dubbii ifa baaftee jechuu maaliif Duubaa deebitee dhawon waan dhiirti dhayxee dhoyte waan dheengaddaa'u bombuu hin qabnu rabbii Mahammadi yoo amante koonurraa dha'i janiini dhaqee namichi kun bileena meeqa baasee dha'e isiin kalee maaliif ichi deebiti wanni Ameerikaan goote isiin quubsinee jechuu wanti hin tuqamnee jechuu kitaabni keenya kan nuti ilaalle kitaabul jismi haasa wal sahiih jaana rabni sahiihaa jechuu itti aansuudhaan Israa'el Iraan akkuma dhaadatte ni khafalattee jechuu ni dhooyinaa akkuma Ameerikaan itti himte sani ummanni Iraan kun nan dhiisu angaa mootii kijibaa ta'uu hin barbaadu waan inni godha jeniin godhaati beezii sadiin dha'uu deemaa sadeenirra ijoollee kararraa meeysii jettee Ameerikaa dawwaltee laala addunyaan bar filima siyaasaa jechuun filima bar sigale oggichi as darbitu jarri keenya ka qoloo jala ciree yaa'u kun gaawwayii hafee araboonni kun ibsa baasuudhaan isaan maal seeyaan iccitiis Ameerikaan ittiin himtu bar Ameerikaan iccitii ittiin himtu sigale ni tuffatti amma Suudii faa
Qatar maarree warra maallaqa irraa cortu kana ni tuffatte Ameerikaan Iraan irra kabajji. Namni hundi jaba kabajaa beek. Iraan irra kabajji waan ta'eef ni tuffe iccitii ittiin himtu ganaa bakka lollitti fufuutaa eega dhaqanii beezii Ameerikaa tuqan. Ameerikaan gatii kafalchiisuu teessi nuti Ameerikaa wajji dhaabbanne jee beerree keenya ka Ameerikaa kun diriyaa lafarraa harkisaa utaalee ibsa baasisii galee. Dubbiin akkas hin taane ififuu hoggii Tiraampi galatoonfatu ni rifatanii wayi. Yaa Rabbii haaliqa nuti gaa akka gartee nurra laalle jechuu fi dhaynee waa dubbanne namichi Tiraampi galatoonfatee dubbiin akkamiin amma dhufte. Namoonni keenya irra guddaa an hoggiin taa'ee laalu waan takka na dhagahame. Waan bombii ijoollee Falasxiin irra darbamtu tana namni kafalu Suudii Arabiyaa beeku. Suudii Arabiyaan maallaqa kana isaa fiddiyoo jam maallaqaati hajji jetteechi guurtu kana hunda deebisanii bombiidhaan bitanii gartee ijoollee Falasxiin san irratti buusu jiranii waan kun gaa'an shari'aa hedduu keessan beeku kitaabul jismi irratti hin garre madura kitaaba keenya kana irratti amantii muslimaa kana irratti mee akkamii sheekutii gaafadhaa waan kana hajjii tana irratti maallaqa guddaa dhangalaasu jira jechuudha.